Maali kun kana jireenya akkamiiti kun? Kan jireenya akkamii jiraadhaa namni? Yaa Rabbi, jireenya akkamii na jiraachisaa jirta? Maal haa akkasii kun jireenya akkamii jiraadhaa, yaa Rabbi? Obboleettii kan koo kunoo birrii natti erguu diddee, silkii na jalaan kaastu. Kunoo immoo chiikiin kan koo isiin Dubaayin jirtus kunoo erga galgala tuun ittiin haasa'u meegaabaayitiin natti dhume. Maal haadha siin godhaan amma, jireenya akkamiin jiraataara haadha siidhaa, maal abbaa siin godhaan innaatuun hin jennaa. Naatun haadha. Yaa Rabbi, natti fuudhe. Goona wanti nu goonu rakkanni banne du'a du'aa jira boo. Salaamu alaikum, sheekha, jirtuudha? Maali, maal taate, nama aarii fakkaatu? Maali boo, baay'ee na araara dhugaa Rabbi har'a. Maali, kunoo obboleettii kan koo tokko silkii inuman dawwala, inuman dawwala, waa tokko na jedhaan kaasu. Tokko immoo chiikii kan koo tokkos jirti Dubaay. Chiikii? Dubaay irra jirti turte ee. Maal chiikii kan koo. Chiikii? Chiikiin maali inni boo, isiin galuu takkatu isiif galu malee chiikii si jedha. Chiikii jechuun maal jechuudha? Hin beektuu chiikii jechuu? Annan du'ee, ati bakka namarraa hin taraddaatu miti, sheeka gaafa jedhamtu kunoo laa kunoo chiikii. Chiikii jechuun jaalallee jechuudha, ishii sii galaa? Eshi boo. Jaalallee kan koo tokko jirti biyya alaa, beektaa, biyya alaa jirti, kunoo Dubaay irraa jirti. Kunoo birrii ergii jedhee ittiin dawwalaa, ittiin haasaa yeroo hunda, bakka hojii isin hin gadhiisin jettu. Amma immoo kunoo silkiin irra galgalamee gabaaytiin natti dhufe. Kunoo wanti caammaatti qaragan, wanti surree ittiin miiccan, wanti baasileena ittiin bitan, wanti caatii ittiin bitan, kunoo waa tokko hin jiru, rakkannee kunoo maal goona sheekaa? Atoo yeroo si ilaalannu nama bareedaa, namaaf yaa qabu, nama caammaan kee bareedaa, uffannaan kee bareedaadha. Kana namni baay'een yeroo hammaa dhaggeeffadhu, yeroo hammaa namni baay'een inni kanaaf yaa dhabee hospitaala jira, inni kaan ija rakkataara. Ati kunoo kana hunda baadhattee rakkanneera yoo bicuun sitti hin dhaga'amu, maal ni'imaa Rabbiin ni'imaa meeqa si biraa qaba? Amma yaa mataan kan koo nagaa nama bitaan jiru. Erga galgala rafii kee irratti. Maaliif? Onlaayinii tun gorogoruu sitti himu. Onlaayinii gorogoraa tureen. Tun rafiin hin bulu. Ganama subii yeroon immoo bicuu isiin irra fedhee haara galfadhe jedhu. Azaanii si'a lama qulqulluu si jedhe. Si'a lama qulqulluu mana kana gajjallee jira kunoo azaanii masgiinni wayii. Achi azaanii kutanii kutanii nutti gadhiisanii jiru rafiitii malee galgala bulchan. Maali, mootummaa Suudii nageenya jedhe sira. Maal ta'e mootummaan Suudii? Nageenya seeraa seeraa. Maal godhani? Mootummaan Suudii kun azaaniin gadi qabamee haba'uu jedhe labse. Azaaniin gadi qabamee haba'uu wajjin lola namaaf yaadu. Keenyas akkas ta'u idaartaati. Eekka keenyas akkas ta'u malee, maali kunoo rafiitii dhabnee hoo. Obboleessa koo, yeroo ammaa nam tokko waa jireenya gaarii jiraachuudhaaf jallateefis miti. Irra baay'een ni'imaa Rabbii eessa jira? Rabbiin buqeqqiseera. Amma halkan fayyaa teessee halkan onlaayinii irra bulee moo maal jette? Onlaayinii moo maal jette? Isarra bulee ganamaa isaanii hin jettu, maati Rabbiin hin sodaattu, Kaaliqee gabbaratu hin sodaattu. Sanarra halkan kee sana aafiyaadhaan raftee amma asii kaatee biyya iraatti sobdee qabeenya osoo intala hin taane intala islaamaa gowwoomsitee jaalallee jettee gowwoomsitee birrii haraama fiddee nyaattu sana, utuu yeroo sana halkan sana rafiitti guyyaa raftee jechuudha. Rafiitti guutuu rafiitti haara galfii raftee ganama sana gad baatee salaata duhaa rakaa lama salaatee. Du'aa? Salaata duhaa jedhama. Maani du'aan si? Du'aa miti. Du'aatti sagadamu? Isa miti, dhaggeeffadhu. Salaata duhaa hin beektu akkuma isaa. Maani Islaama hin beeku bu'aan. Ati maqaan kee sila eenyuun? Islaama miti ati? Islaama maal hin beeku, haa inni garuu Islaama. Laa ilaaha illallah. Badaa baddee, salaata duhaa jechuun salaata nama gara Rabbiitti deebi'u jechuudha walumaa galatti. Rakaa lama sagaddeessisan utuu Rabbiin yaa Rabbi rizqii akkana naa buusee ta'e, Rabbi rizqii isaa sitti roobsaa jechuudha. Sagaduu namuu ammuma sagaduu feetan naa buusaa. Utuu haruma kana sagadaan kanuma irratti laa kanuma irratti. Akkas miti. Rizqii buusa jechuun bokkaa akka bokkaatti sitti roobsaa miti. Akkataatti itti rizqii argattu sii mijeessa Rabbiin. Waan itti qabdu keessa as waan itti qabdu keessa barakaa sii kaa'a. Kanaafuu hamma walumaa galatti toobadhuuti gara Rabbii deebi'i. Rabbi si haa qajeelchuu, nagaatti. Ishii gaa nagaatti ishee karoo. Sagadi du'aa sagadi. Jarri immoo wama du'aa du'aa jedhanii namatti itti ta'an, maali inni garuu, maali inni sagadi du'aa. Du'aan isa gadamaa isa du'aa sagadamu du'i naan jedhamu sheekichi naa baare na shakkaan, garuu wanta kana keessa bu'ee hin barre, du'i naan jedhe fakkaata. Arabaan. Mootii. Salaamu alaikum. Jirtaati. Naguma. Jajjabaata. Maali wallaahi kunoo tokko ayyariin badee, ayyariin tabalaashee goosii. Maali qorraan galgachuu? Dhiqachuun maali goosii, kunoo du'aa sagadi naan jedhe du'aa. Maal du'aatti? Baalan beeka, du'aa isa du'aatti sagadamu ta'ee inni ani beeku ani. Du'i naan jedhe ta'ee beekaan. Eenyu nama dhaganii jedhe? Sheekicha isaa asirraa beektotti. Laa asii kanamu. Maal jedhu? Du'aa sagadii. Amma si gorsee? Du'aa gorsa gorsa jedhasi. Ana mana faadarii na qeera jedha kaara keebboo. Faazariin nu kake kunoo jumaa jumaa kunoo yeroo masgiida dheenyu mataa keenya du'aan jiru. Inni torbii jumaa hin qeera du'aa namni kan inni nama ayyeri jiraata. Ayyanii waan tokko si obboleettiin kan kunoo si bira gilaa kaasuu jirti. Chikiin kan kunoo meegaabaayitiin natti dhumee reeba biratu siidhaan haaseen bule kunoo masgiidni natti iyyaa kunoo sirraa azaaniin natti iyyaa an akka itti ganama subii sagadee haara galfadhu dhabee rafee haara galfadhu. Ana bira tajaajila jiraata callaan qabdu jiraata. Arra callaan jiru kunoo qo'amee du'aa sagadii naan jedhe birrii na caafu akka Inni si booduu hamaa isa gaddaa miti boo'aa isaan taate sheekiin akka barbaade kana maraadee haasawate fudhachaa haasawate. Si wanta godhu dhabee kan Jarri asaanii isaan hojii qaban ta'e beeknu suurii asii akkatti qaama qabne dhaqaa Akkatti halkan akkatti rafnu dhabne. Ee Asiriitti akkas qaamnu dhabne kunoo. Hojii maqaa waliin hojii Hojii dhuma qaba. Amma gaa kunoo si du'aa Kai konni qabni baakii kan inni qabaatamaa Maal ati barattuun si qabu maal rakkata bal'aa. Waa wajji barbaadnaa jedhee. Ati bari hin jirtu mootii qabdu. Tokkuma ija qabne malee waa jedhee. Tokkuma ija qabne adda. Si mucattii si jala si gara olii gara gaara. Si dhaan dubbate taate. Dabala isaa fi dirra taa'u dura. Wayillee bal'aa. Maal si jette gaa? Salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanutti nageenya Rabbii isinirraa jiraatu. Insha Allah viidiyoon keenya har'a kana fakkaata. Innis namoota utuu Rabbiin niimaa baay'ee biraa qabu, qananii tola meeqa utuu biraa qabu, niimaa sana irraanfatanii waan bicuudhaaf aaranii, waan wacee har'aatiif dallananii niimaa Rabbii isa guddaa Rabbiin biraa qabu biratti balleessaaranu. Namni baay'een yeroo hammaa wallaahi utuma makiinaa qabu, utuu fooqii qabu ni dallana waan isa dallaniisu hin barre. Wacii har'a dhabeef jecha niimaa Rabbii, aafiyaa Rabbiin isaa kenne, ija gaarii utuu qabu, utuu kassabachuu danda'u taa'ee maal godha? Taa'ee Rabbitti dallana. Rabbii maaf akkas na goote? Ana qofa beektaa? Maaloo minaamini jedha. Inni kun hin barbaachisu. Namni hundinuu niimaa isa bira jiru yaadatee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? La'in shakartum la'azidannakum. Yoo isin na galateeffattan isiniifan dabala. Niimaan maaliin hidhamti? Shukriidhaan of biratti hidhamti jedha. Kanaafuu waan qaban irratti yoo Rabbiin galatoonfatan Rabbiin namaa dabala. Alaa kulli haalin namni immoo didee jooraa ta'a taanaan qalbiin nama Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Namni duniyaadhaaf dheebatu Rabbii hedduu isaa hedduu ija isaa lamaan keessatti faqri jechuu barreessaa jedhan. Rakkinumatu itti mul'ata yeroo baay'ee. Yoon kana baase nan rakkadha, bara dhufu nan rakkadha, yoon isii kana baase nan rakkadha waan akkana akkanaatti itti mul'ata. Kanaaf duniyaadhaa jooruun faayidaan qabu of gamaggamanii waan qaban irratti yoo Rabbiin galateeffatan Rabbiin namaa dabala. Insha Allah viidiyoo biraatiin nama walitti deebinutti. YouTube keenya like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Haadaa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.